Ani suman jaalladhaa suma gucni haqaa siifaan dhibba godhee mooggaasi maqaa. Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa qophii keenya irraatiin argaawwan garaagaraa qabannee isiniif dhiyaanne irraa hamma xumura qophii keenyaatti subscribe, share, like, comment gochuun akka wajjin turtan isiniin jenna. Turtii gaarii. Onnee kootu si beekaa keessa kootu si argee duwwaa jireenya koo irratti jaalala keetu margee. Ati nama addaati nama onnee dhugaa sittan himaa malee gaariin gocha keetii mafna keessatti hafaa. Jaalalli keenya guddatu hin argatiin qaawwii. Ati anaaf uumamtee fayyaa harka Rabbiin. Ati anaaf uumamtee fayyaa harka Rabbiin. Haadha manaa koo seenaa waqumaaf. Gorsa jaalalaa. Jaalalaaf hiyyeessa filadhu. Maaliif yoo jette dureessi akka waan qarshii isaan si biteetti si ilaaluu danda'a. Kana malees yoo waldhabbiin dhufe maal fiddee dhuftee siin jechuu danda'a. Kun immoo siif dhiphina sammuuti. Hiyyeessa waliin garuu wajjin waan hortuuf jaalalaa fi walqixxummaan jiraatu. Qalbii ijaa qabdu ofirra ilaali. Kan sitti dhiyaatu hundi jaalalaaf hin se'in. Maaliif yoo jette kan si miidhuu barbaadu sitti siqaati. Akkasumas ati kan jaallachuu qabdu nama tokko qofaa waan ta'eef ati dura nama sana baruuf jaalala obbolummaan itti dhiyaachuu qabdu. Kadhattuu namaa hin ta'in. Kan si dagate dagadhu, kan si yaadate yaadadhu. Jaalala hin jirreen hin soomamin. Waan hunda dura dursa daa'imaaf kenni. Abdii boru waan ta'eef daa'ima kabaji jaalladhu. Maaliif jennaan ati yoo dulloomte isatu sirra jiraati, isatu karaa si dabarsa. Waan ta'eef nama dibame gaafadhu, nama rakkate gargaari. Maaliif jennaan abbaan waan facaasee hammataati. Himimmaan keef hin gaabbiin. Maaliif yoo jette inni har'a si boossise bor ofii isaa bo'uun hin ooluuti. Hirmaannaa yeroo keessaniif galatooma. Haannaa Dabalaa biyya Noorweerraa. Dugda keetti na baattee tabbaaf dachaa buutee anaan nama qixxeessuuf humnaa faamileen duutee otoo hin nuffiin hin jibbiin xaxamaa malakoo naaf sassaaqxee tolchitee milkeessitee malakoo lubbuu koo gararraatti jaalala anaaf qabdaa xiqqoo barfadhee turraan anaan arguuf fiigdee cabdaa ani waan dhabee jennaan rakkattee boolla lixxaa ofii kee darramteetu yaaddoo koo narraa fixxaa hanga ijaan agartutti galma gahinsa koo umurii naaf dheeradhu naaf jiraadhu deessuu koo sin jaalladha marartuu koo deessee haadha koof waadaa Geetaachoo irraa. Kan yeroo hundaa kolfuu beekumsa of dhawwaa kan yeroo hundaa kadhatu kennaa of dhawwaa kan yeroo hundaa kakatu amantii of dhawwaa kan yeroo hundaa jarjaru hiree of dhawwaa dubbachuun gootummaa miti callisuun sodaaf miti kaayyoo kee hin dagatiin dhageesseef hin dubbatiin argatteedhaaf hin nyaatiin waan xiqqoo hin gawwamiin icciitii kee hin himatiin rakkoo kee hin dhokfatiin hiriyyaa kee hin tuffatiin dhamdhamaa nyaadhu tilmaamitii dubbadhu baay'ee dhaggeeffadhu kan namaa hin dubbatiin nama hin sodaatiin kabaji malee ofii immoo hin tuffatiin gowwaa nama hin jedhiin beekaa ofii hin godhiin amantii kee kabaji kan namaa hin tuffatiin bakka dubbatti dhaabbadhu waadaa galtee hin kaadiin ala namaaf kabaja kenni nama irraa waan gaarii hin dheegin ofii kee namaaf waan gaarii godhi malee abdii hin kutatiin qormaataaf harka hin kennin walqixxummaa namootaa fudhadhu yeroon akka warqii caaltu yaadadhu ofiif ilaalcha gaarii qabaadhu nama jaalala beeku ta'i nama hatu hin ta'in sobduu fi kajeeltuus hin ta'in karoora keef dursa kenni yeroo keessaniif galanni koo guddaadha galatooma Qashtii Harargeerraa. Hello sagalee jedhu bilbilanaa bilbilamee kaasee otuu gurra koo biraan hin gahinan dhagaye sagalee isaa keessa muudama guddaa gurra kootti mul'ata. Obboleessaa tasgabbaa'e baqachaa jirtamoo jedheen waan inni itti aansee dubbatu dhaggeeffachuufan gurra koo kenneefi. Callisi na dhaggeeffadhu ana goondaadha bara jireenya keenyaa abdii kutannee akka hin beekne beekta. Har'a garuu gadi bahee balbala kee fuuldura nu ilaali. Lolaan bishaanii daandii nutti cufee karaa darbii nu dhabneerra. Isa xumuraa abdii kutachuuf jirra naan jedhee jennaan nan gadde. Goondaan jireenya isaa keessatti abdii kutadhe yeroo jedhu yeroo jalqabaaf dhaga'uu kooti. Anis battala sana uummata goondaa fuuldura dhaabbadheen haalli isaan keessa jiran ulfaataa ta'ullee abdii kutachuu akka hin qabneen murteesse. Maal jarana maqaa baduurraa mataan baduu wayyettanii makmaaktanii har'a immoo maaliif abdii kutattanii maqaa of balleessuuf kaatanii jedheen dhugaa dubbachuuf abdii kutannaan isinirraa hin bareedu jedheen asii fi achi ilaalee nan seeqe. Rakkina isaanitti kolfuu koo akka hin taane naaf beekaa. Miira sana keessaa yaa'anii carraa biraa ittiin ce'an akka yaadaniifani. Dhaabbatanii waa'ee isa amma cufamee jiru yoo yaaddaan karaa banamaa isa fuulduraa osoo hin argin hafu. Goondaa na dhageessu jennaan eeyyee naan jedhani. Har'a miti gaafa duutaan abdii kutattu
carraan harka ishee kan kennitu nama abdiin kutanneefidha jedheen jireenyi dhalootaa hamma du'aatti akka tapha kubbaa miillaatti ilaaluu dandeenya. Taphataan kubbaa miillaa tokko gara kubbaa miillaatti erga seenee hamma gaafa kophee fannisee tapha dhiisutti itti fufee taphata. Miidhamni isa mudata. Isaan nahee tapha hin dhaabu. Yaalamee gaafa dandamatu taphatti deebi'u kilabni isaa kilaboota hedduu waliin ni taphata. Yeroo hedduu ni mo'ama. Al tokko mo'ameera jedhee abdii hin kutatu. Isa fuula dura jiru injifachuuf of qopheessa. Maaliif beektu tapha keessa mo'uunis mo'amuunis jira. Taphataan kun gaafa tapha isaa xumuree kan isaaf lakkaa'amu kan inni mo'ame miti. Kan inni miidhames miti. Waan inni fudhatee galchii inni galchedha. Isinillee dirree addunyaa jedhamu keessatti kubbaa jireenyaa jedhamu taphachuuf dhuftaniitu. As keessatti tapha baay'ee mo'amuu dandeessu. Fakkeenyaaf kan akka har'aa kana jechuudha. Abdiin kutatiinaa tapha itti aanuuf shaakala taasisaa isaafis of qopheessaa. Haalotaan dhukkubaan miidhamuu dandeessu. Garuu taphataa ta'uu keessan hin dagatiinaa. Isin tapha jireenyaa jiraachuu kan dadhabdan gaafa kophee fanniftan yookaan gaafa duutan waan ta'eef dhuma irratti kan isinii lakkaa'amu mo'icha keessan waancaa jireenyaa isin addunyaa kan irratti taphattanii fiddanidha. Hamma lubbuudhaan lafarra jirtanitti abdiin kutatiinaa. Abdii kutachuufis hin yaadinaa. Maaliif beektu dirree isin keessa jirtan kana namoota baay'eetu irratti taphatee darbe. Akkaataan isaa garaagara ta'ullee isaanis akkuma keessan galchii baay'een itti galee mo'amanii miidhamanis beeku. Garuu hamma xumuraatti obsanii injifannoo fi waancaa argamsiisanii seenaa irra kaanii darban. Namoonni baay'een isin dinqisiifattan haalota kana abdii kutachuu dhiisuudhaan obsaan shaakalanii dabarsanii malee jireenya yeroo hundaa akka isaan barbaadanitti mijateef miti. Yeroo keessaniif guddaa galatooma. Yaaddessaa Wagii magaalaa Finfinnee irraa. Yeroo hedduu gara daldalaa seenuuf ni barbaanna. Garuu sodaan hamma nu keessatti uumamuun akka nuti gara daldalaatti hin seenne nu taasisa. Daldala yookaan biizinasii eegaluuf wantoonni bu'uuraa kun hubatamuu qabu. Kanneen hubachuun sodaa jiru cabsuun gara daldalaa seenuun ni danda'ama. Tokko addunyaa biizinasii keessatti hirmaachuuf yookaan seenuuf fedhii fi kutannoo cimaa qabaachuu. Lama yeroo biizinasii eegaluuf deemnu qo'annoo bu'uuraa gochuu yoo danda'ame ammoo leenjii fudhachuu. Jalqabbiif qarshii gahaa ta'e qabaachuu fi waan xiqqoorraa eegalu. Ahur daldala keessa erga seenamee booda bu'aas ta'e kisaaraa daldala keessatti uumamu kallattii qabsiisaa deemuuf qophaa'ummaa qabaachuudha. Galaa Milkaa'inaa irraa. Mul'ata koo borii qabata koo har'aa ilaaltuu koo gaarii qajeelchituu karaa si keessa golli koo galgalli koo milkaa'u sinjaarii tolli koo sidha kan hin arra'u si malee eenyuree keessa koo kan beeku siidaa koo jabeessee bakkeetti kan eegu si malee humni koo hin jabaatuun laafaa hiixadhuun qaqqabu harka koo toonaafaa aduu koo kanama soortuu waan qajeelaa hawwii ilma namaa anisuman kajeelaa urjii koo harkanii ibsitu dukkanaa sirrana akutanii maal dubbiin akkanaa sirrana akutanii maal dubbiin akkanaa si malee hin qabu dibaabee kan biraa si dhabuun na gubaam aduun tibba birraa si malee sin qabu gaachana jaalalaa gaafichan si dhabu onneen koo wallolaa situ ampulii kooti situ ifanaaf maddaa si dhabuun koom jooreem kophaa taa'ee gaddaa situ uffata kooti mudaa koo dhokshitaa situ hundee kooti damnaan na gorsitaa situ hundee kooti damnaan na gorsitaa sitan fakkeeffadha harmee koyyuu waame sitan kenna onnee nagaa koyyuu dhaame si keessa biyyi koo biyyin mararfadhu ani sinan jaalladha suma gucni haqaa sifan dhibba godhee mamoggaasee maqaa sidhaam imalli koo kaayyoon koo fuuldura sidhaam galgalli koo situ hunda naaf furaa sidhaam galgalli koo situ hunda naaf furaa magaalaa Bishooftuu keessa kan jiraattu jaalallee koo Hawwii Tafariif. Jiraachuuf gaarii abjoottee of cinaa ilaaltee akka ollaa achi utaaltee asis buutee yoo kasaarti dhaqaa galaa qabaa dhabdee of kunuunsaa yoo miidhamte iyyuu cirumaa har'a mannaa bornaa fayyaa otuu jettuu gaafa hundumaa qabdii laattee mijuu borii yeroo har'umaa of dadhabduu irraa hafaaf qufa dhabdattee qabiyyee kee yeroo dhabduu gagammaddee fuula iftee kaayyeeffattee gaafa kaatu jalqabbii kee fuula osoo hin baasiin hiriyyaa biraas yeroo haftu akka yaaddee ta'uu didus darbuu hin yaaliin karaa kutaa jiraachuun kee hunda caalaa isa hin yaadin bor argitaa uumaa keetti harka laadhu hamaa ittiin makiin karaa kee wanta siif ta'e dinqisiifattee dhugaa ni baata seenaa kee wanta siif ta'e dinqisiifattee dhugaa ni baata seenaa kee Damissee Nagaasaa biyya Niizerlaand irraa. Dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa jalqabarraa kaasanii waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Egaan ergaawwan garaagaraa yoo qabaattan akkasumas seenaa jireenyaa mudannoo jaalalaa fi kanneen kana fakkaatan kanneen qabdan warreen nuuf erguu barbaadan karaa lakkoofsa Telegiraamii 965489613 barreessuun nuuf erguu dandeessu. Subscribe, share, like, comment gochuun nu deeggaruu hin dagatinaa. Yaada keessan nuuf hiruun hin isiinaa isiniin jenna. Qophii biraan haga walitti deebinutti yeroo gaarii.